Haalli ulfaataan beektoota raasu gogiyyoo dhufee dhaloota irratti nama mitinaa itti siqadhee waadaa keenyatu kakuu eegaate amman ga'utu regee beeku ofitti malee waadaanaaf galee markabni jabduus du'anaan oole hin shakku ergani harka isaa galee. Cubbama ta'uu kootu beeku ofitti malee waadaanaaf galee markabni jabduus du'anaan oola irraafamu ergani harka isaa galee. Dhaloonni yoo raafame mukaa qabataa dhabee ka'ee karaan dhaabadhuun deemsaaf karaa jalqabee. Achini surgufamte iddoo yonna gadhiifte ana achumaan dhaabadha lafanni na keewwate jaloota wajjin miti saamtota wajjin miti gabaa wajjinis miti kan koo kubaasaa dhufa haalli cabsee nambisu guddinni kootti fufa. Yesuus gira, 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 Yesuus gira. Gira, Yesuus gira, gira, Yesuus gira, gira, Yesuus gira, gira. Suukanneessa dhaloota jeequun dacheen yonna marfame waaqessuun keenya ittuma fufa kan keenya gatiin fannootti dhume kan sa'a kan ta'an akkamiin badu kana sammuun koo akeekkateera irraafamina borarra miti goftichi dursee dhiigaan darbee. Isa keessa dhufa isarratti of gateen deemsa kootti fufa otoo inni jirus jooree gadi ta'u jecha isaa qofaa dhagalmaan kan naga'u abdiin egeree koo isa keessa dhufa isarratti of gateen deemsa kootti fufa otoo inni jirus jooree gadi ta'u jecha isaa qofaa dhagalmaan kan naga'u argameen dhabamuu kan isatti of laate mul'ate mogatu kan itti bakate lafa onarratti ijoollee isaa quubsa abdii dukkana inni bariisisa haalli ulfaate dhaloota dhibbee abdiin yommuu dhabamu of tannuuf kakuu galira daandiin jireenyaa hundarka badee namni yommuu golamu of tannuuf kakuu galira dubbatee seesuu nama mitinne raawwachuu jira of tannuuf kakuu galira deebi'ee dhufaa kana garasis jireenyi jira of tannuuf kakuu galira haalli ulfaate dhaloota dhibbee abdiin yommuu dhabamu of tannuuf kakuu galira daandiin jireenyaa hundarka badee namni yommuu golamu of tannuuf kakuu galira dubbatee seesuu nama mitinne raawwachuu jira of tannuuf kakuu galira deebi'ee dhufaa kana garasis jireenyi jira of tannuuf kakuu galira. Abbaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u baga nagaan dhuftanii sagalee waaqayyo laphee korra kaa'e tokko isiniif erge tokko isiniif hiruun barbaada isaatii kanatti mata duree akkas jedhuun isiniif hiraa kakuutu sirra jira mata duree jedhuun isin hiruun barbaada
seera uumamaa boqonnaa 26 lakkoofsa 12 isa jiru isinii dubbisa na duukaa ta'a. Isiyaaq biyya sana midhaan facaasee wagguma sana keessa dachaa 100 in galfate. Waaqayyos isa in eebbise jedha. Dachaadhuma sana keessa midhaan facaase. Waaqayyo kakuutu sirra jira gaafa jedhamu gaafuma uumamne nuyi kakuu wajjin uume Waaqayyo. Namni kakuu malee dhalate hin jiru. Nama uumuunsa Waaqayyo jalqabumayyuu balleessuuf otoo hin taane akka inni jiraatuufiti waadaa isaaf gale. Isiyaas keessaa gaafa dubbatu macaafni qulqulluun Israa'el dhuunfaa kooti jechuun warra ani fudhadhe warra kan koo ta'anidha. Kanatti dabalee Israa'elitti namni bu'e agartuu kootti bu'e. Kana jechuun suma jechuun warra Waaqayyo waame keessa tokko sumadha. Nama sagalee kana dhagaa jiru tu warruma Waaqayyo waame keessa ati nama isa tokko. Israa'elitti namni bu'e Israa'el namni akkas godhe namni Israa'el irratti kan jedhu Waaqayyodha. Maalidha kun jechuun kakuudha. Iddoo biraatti immoo maal jedha? Yoo abidda keessa darbite yoo abiddi maal sin godhus sin gubu bishaan keessa yoo darbite yoo bishaan si fudhatee deemu jechuun kakuudha. Nuun garuu yeroo tokko elamame namni lola hin qabne hin jiru. Keessumaa immoo nama kakuun irra jirutti lolli hin baay'ata. Namni Waaqayyoon eegutti kakuun hin baay'ata. Nama sagalee qabutti lolli hin baay'ata. Nama waa qabu dhimma Waaqayyo irraa qabutti lolatu baay'ata. Haa ta'u iyyuu malee garuu hin mo'amamiti. Hin mo'amatoo hin taane mo'atee darba. Namni kakuun irra jiru gabaabatti gaafa ilaallu kana fakkaata. Kakuun sirra jira taanaan lola qabdaati. Yoomiyyuu taanaan namni kakuun hin ari'atama, hin dhiibama, hin jibbama, irratti haasa'ama, irratti dubbatama. Garuu hin mo'amu. Abbaa kakuutu Waaqayyodha. Isa kakuu galeetu nama osoo hin taane Waaqayyodha. Haleluuyaa. Ammayyuu waan tokko si yaadachiisa. Guyyaa kana waan tokko si yaadachiisa. Lafa jirtanitti waan tokko si yaadachiisa. Kakuutu sirra jira. Haleluuyaa. Haalli akka jedhu miti. Dubbiin akka jedhu miti. Barri akka jedhu miti. Waaqayyo si waameera. Waaqayyo na waameera. Kakuutu sirra jira. Nama kakuun sirra jirudha. Seexanni akka jechuu danda'a. Haala keessa jirtu akkas ta'uu danda'a jechuu danda'a. Hin badda siin jechuu danda'a. Bara lambaatu siin jechuu danda'a. Qilleensa keessa sitti dubbachuu danda'a. Lakki inni kakuu sii gale Waaqayyo amanamaadha. Kakuutu sirra jira. Ati hin baddu. Qomoo baddurraa miti kan itti waamamte. Sanyee baddurraa miti ati kan dhalatte. Jajjabina sii kenna Waaqayyo. Sagalee kana warra dhaga'aniif jajjabina kennuu danda'a Waaqayyo. Maqaa Waaqayyo kan ulfaate haa ta'u. Ati sanyii badurraa miti. Qomoo badurraa miti ati kan uumamte. Sanyii badurraa miti ati kan dhalatte. Maqaa Waaqayyo kan ulfaate haa ta'u. Namni kakuu qormaata hin dhabu. Qormaata hin dhabu. Ilaa waa raawwatamuu dursaa qormaatatu dhufa daandii isa kan Waaqayyo irratti. Eebbifamuu dura qoramuutu jira. Ulfaachuu dura tuffatamuutu jira. Barbaadamuu dura ari'atamuutu jira. Fayyuu dura dhukkubsachuutu jira. Jaallatamuu dura jibbamuutu jira. Iyyee. Kana yoo godhe kana keessa yoo darbine ija kakuu keenyaa nyaal. Kan tokko si yaadachiisa. Isiyaaqi nama kakuu qabudha. Karaa abbaasaas karaa ittaansee karaa Waaqayyo nama kakuu qabudha. Waaqayyo Abrahaam waan gaafa kakatu sanyii akka galaanaa baay'isaa. Sanyiin keere bakkuma isin naxxaneere lamma waan isin eebbistan eebbifamoo hin ta'u. Kanatti abaarte immoo abaaramaa hin ta'a. Kan jedhuti sagalee fudhateera Abrahaam gaafas lammii isaa keessaa ba'e. Sanyii kene bisaanii isa kanatti aansis Abrahaam keessa nama dhalateedha Isiyaaq. Isiyaaq jechuun kolfa jechuudha. Maaliif kolfame yoo jettan yeroo namni eegamutti sammuu namaan al yookiin dandeetti namaa ol yeroo ta'etti
waaqayyo gara haala isaa Saaraa dhufe itti dubbate innan siin jedhe suni siif raawwatama akkuma jedhe sana jira jedhe yeroo waaqayyo itti dubbatu ergamaa isaa itti ergee yeroo akkaataa namaatti yookiin immoo akkaataa yaada namaatti yeroo raawwatamu yookiin immoo yeroo isaa miti waan ta'eedhaaf jaartiin iyyuu kolfan kanaaf itti Yisihaaq jedhame